Rabbi sin xiqqeessu bifa xiqqaattuun hin qabdu abshir jetteet ilma abbeeraa isii Waraqaa ilma Nawfal nama jedhamu bira fidde Nabii keenna aleyhi salaatu wassalaam. Awwala dubartii Nabi Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu dhugo'oomsiteeti. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Ta'aalaa Wabarakaatuh. Islaamummaa fi dubartiin waliin akkami jennee waliin laalla. Islaamummaa waliin kaleessa dubartiin akkam jirti yoo jenne, dubartiirraa awwalli nama Islaamummaa simatee Khadiijatu bintu Khuweylid dubartiidha bara. Ay jirra kalee dubartiin bakki nu jirru kunoo sadarkaa kana. Hayya bina ma'a Khadiija. Mee Khadiijatu bintu Khuweylidi waliin takkaa haa tarkaanfannu. Awwalu imra'atin aamanat bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Awwala dubartii Nabi Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu dhugo'oomsiteeti. Gaafa isaan ko'oo qaban ko'oo baaftee, ceekuun isaanii gabaabaa ceekuu isaanii guuttee, isaan horii hin qabne horiin bira dhaabattee, udumee isaan baafte haadha mana isaanii taate. Waraqatu ibnu Nawfal bira fidde gaafa Nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam gaara Hiraa'ii keessaa cinqamanii fiigaa galan, zammiluunii zammiluunii wayta isaan jedhan, Abshir yaa Muhammad maa yukhziika Allaahu abadaa. Akkana haasoyti dubartiin kalee kunoo. Yaa Muhammad hin rifatin, hin xiqqaattuu Rabbi sin xiqqeessu sifa xiqqaattuun hin qabdu jetteen Khadiijaan. Haasoyni ar'a jijjiirame kuni kaleessa warri Rabbitti dhiyeenna qabu dubartiin akkana qaaqe. Innaka latasilu rahima wa tuqri dayfa wa tahmilu lkalla. Rahima suufta, keessummaa keessummeessita, timaa namaa ol baattee deemtaan, wanni gaggaariin biyyan jirre siin biyyatti argamaa jirti, Rabbi sin xiqqeessu bifa xiqqaattuun hin qabdu abshir jetteet ilma abbeeraa isii Waraqaa ilma Nawfal nama jedhamu bira fidde Nabii keenna aleyhi salaatu wassalaam. Waa sossodaata. Waan isa mudate sitti haa himatu mee irraa caqasi jetteeniin. Aalima kitaaba Injiil jedhamuuti. Aalima Banii Israa'iili. Waan isarra gahe itti himee jennaan yaa bada ana jedhe. Ati nabiyyii aakhira zamanaati, osoo umriin kiyya achiin na eegee, Wayta tuutti tantee gandaa si baaftu si bira jiraadhe, kottoonfadhee sii tumsa silaa jedheen Waraqaan. Haadhihi hiya Khadiijatu bintu Khuwaylid radiyallaahu ta'aalaa anhaa, Rabbi isii irraa haa jaalatu, niitii Nabii keennaa ta duraati. Haadha maatii isaaniiti Ibraahiimiin malee. Ibraahiimiin malee maatiin Nabi Muhammad hundinuu Khadiija irraa horame. Radiyallaahu ta'aalaa anhaa. Maatii ofii guutuu Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Khadiija irraa argatan. Khadiija irraa argatan waggaa 25 Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam waggaa 15n Nabii keenna dura jirti. Radiyallaahu ta'aalaa anhaa. Gaafa isii fuudhu Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam walabaa ilma waggaa 25ti. Walabaa. Walabaadha. Ardhatti yoo ay deebine qabatama ilmi tokko ka takkaa hintala namaan fuudhin akka garaa haadhaati baheen jiru yoo niitii umrii isaa olii fuudhe katamaan tun guutuun saniin shoondarti akkoo fuudhe jettiin. Afaan kan kee ka Rabbi sitti kennee tolchee bareechise kanaan Rabbi bira dhayxee Rabbiin waliin haasahuu hedda. Karaa kanaan fuudhaa fi heeruma wal hayyisee halaalli biyyaa ka'ee haraamni lafa tana qabate. Narji ilal mawduu' keessa hin deemnu itti deebina. Kabajamtoota tiyya. Niitii waggaa 40 irraa shanee ofii argate Nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam Ibraahiim Maariyaa irraayyi. Al-Maariyat Al-Qibxiyya allatii ahdaaha lahu Muqawqas maliku Iskandariyya isarraa isii irraa dhale Ibraahiimiin. Osoo harma hodhu gale inni. Maatiin Nabii keennaa hundinuu Rasuula Rabbii dura galan aleyhi salaatu wassalaam Faaximaan malee. Isiin booda Nabii keennaatii Rabbiin wal geette. Ikhwaa! Kabajamtoota tiyya, Islaamummaan dubartii bootaa itti godhe, karaamaa isii lallabe, Ergama Nabii keennaa dura awaamummaa keessa niitiin takka yoo dhiirsi irraa du'e bacaraa irratti darban. Shishii, kosii. Akka namni tokko achi isii hin laalle irratti darban. Jaahiliyyaa keessa akkas turte. Waan san shaartee Islaamummaan ji'a afuriif bulii 10tti deebifte. Hin dhiqatti, hin wadda'atti, hin salaatti, iddaa ofii mana ofii keessatti eeggatti, dil'uu uffattee deemuun achitti kutte irraa Islaamummaan. Haga Nabiin ergamin aleyhi salaatu wassalaam hintala durbaa yoo namaa dhalattu qaanyaa fi salphinna dheefaaf jecha jirtuu awwaaluu ture ummanni. Jirtuu awwaaluu ture. Salphinnaan natti galti jedhaniit diinaa wallaalanii Rabbii isii kenne maa kennee wallaalanii jirtuu awwaaluu turan. Maaqabiin sunillee ergama Nabii keennaatiin irraa ka'e aleyhi salaatu wassalaam. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Hiyyummaa sodaaf jecha ilmoolee teessan hin fixinaa jedhee Rabbiin irraa dhoowwe. Akkasuma salphinnaan hintalti natti galti jettee nafsee ani uume hin ajjeesin jedhee Rabbiin keenna afaan nabiyyii keennaa gubbatti aleyhi salaatu wassalaam awwaalama hintala durbaa san dhaba godhee Islaamummaan jiruu fi tartiiba itti godhe. Namni durba tana argatee isiidhaan mokkorame, intala durbaa argatee isiidhaan mokkorame, irratti sabbaree barsiisee, adaba barsiisee, barumsa barsiisee, diinaa barsiisee, shari'aa barsiisee, uffata godheefii, teessuma godheefii, laaftuudha ilma quxisuuttu bakka teettu kaafata waan nyaattu harkaa fudhata, shu'uuna isa isii kana kullii eegeef guyyaa qiyaamaa girdoo ibidda jahannam isaa taatu malee hin haftu jedha Rasuulli keenna aleyhi salaatu wassalaam. Kabajamtoota tiyya, imra'atun bi alf, ulamaani muslimtoota takkittii dubartii ta kuma madaaltu jedhanii maqaa itti baasan. Darajaa Khadiijaan irra jirtu, darajaa Aa'ishaan irra jirtu afdala dubartiiti beekaa. Darajaa Khadiijaan irra jirtu, darajaa Aa'ishaan irra jirtu, darajaa Faaximaan irra jirtu, darajaa Aasiyatu bintu Mazaahim irra jirtu, darajaa Mariyam irra jirtu, intalti Imraan kaluutanaa miti. Matoota dubartiiti jedhe ulamaani keenna rahmatullaahi aleyhim ajma'iin. Khadiijatu bintu Khuwaylid mataa dubartiiti. Aa'ishaan mataa dubartiiti. Faaximaan mataa dubartiiti. Aasiyatu bintu Mazaahib niitiin Fir'awnaa mataa dubartiiti. Mariyam intalti Imraan haati Iisaa mataa dubartiiti. Tartiibni isaanii akkana, jara kana shanan hoo eennutu caalatu khilaafa qaba.